Inni biraa ammoo akkuma inni Haydar dura jedhaa turetti Yesuus Kiristoos uummata Israa'el qofaaf ergameera naan jedhe. Iddoo kana dhugaa dubbachuu fi aan dubbisee illee hin jirus argees illee hin jiru. Injira dhugaadhaan jedheen eeyyuu naan jedhe in amantaa naan jenna eeyyaan naan jedheen fidin jedheen hayyee naan jedheeti guyyaa 2 booda naa fidee jechuudha. Tokkoffaa waadaa nagalchisiisee akkasitti gara amantaa kanaatti dhufee inni sadaffaan ammoo Yesuus lubbuun jiraan jedheen. Yesuus kun Haydar akkasumas hin jedhee miti. Yesuus lubbuun hin jira moo hin du'eera. Yaa cubbuu namootaatiif gara biyya lafaa kana dhufeen akka Matsaaf Quddusiin keessatti cubbuu namootaatiif kan ajjeefame, cubbuu namootaatiin kan fudhatameeti yaa du'etti. Akkaataa Matsaaf Quddusiin irraa hubannetti akkaataa nu barsiisanis jechuudha. Akkaataa isaa itti haasa'anitti. Nam Yesuus Kiristoos hin duune gara Rabbii deeme. Yihudaan tokkichi itti seenee fiizikaala isaa hundumaa kan Yesuus Kiristoos gara Yihudaa isa itti seenetti isanitti uwwisee inni gara Rabbii deemee yeroo inni fiizikaali isaa san uffatee gadi ba'utti Yihudoonni 11 fannisanii ajjeesanii waan akkasii dubbatee iddoo kanatti wanni ati irratti ijjattume akka ati irratti ijjattu bu'uura siif kenna. Tokkoffaadha macaafa keessatti namoonni du'a Yesuus Kiristoos himani. Macaafni wangeela afrantu hima kun Phaawulostu hima. Macaafonni afran kun guutuun isaatu ambira jira kan jedhu hin jiru. Hundi isaatu. Fakkeenya Maarqos 15:40 irratti bartoonni guutuun isaaniitu Yesuusin dhiisanii baqatan jedha. Yeroo sana eenyutu achi dhaabateetiin nu himuu danda'a. Warra bira jirutu himuu danda'a. Namni bira jiraa yeroo san barattoonni bira jiran hin jiran. Takka jedhi qabi. Bira hin jiran. Eega bira hin jiraanneedha akkamitti himuu danda'an? Himuu hin danda'an. Ammoo achi as macaafa guutuu keessa barbaadde sila namni fakkeenyaaf amma sahaaba Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam yookaan barattoota Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam yoo fudhatte yeroo oduu tokko nutti himan sami'tu Rasuulallah ergamaa Rabbii dhaga'e ergamaa Rabbii wajjin deemnee akkana naan jedhanii jedhan. Macaafa keessa kun jira hin jiru. Hundi isaatu seenaa hima malee seenaa hima akkana ta'e Yesuus akkana ta'e jedhu kun ammoo fudhatama qabaa hin qabu inni kun. Sababni isaadha sababa ragaa gad dhaabbataa irratti hin kaa'aminiif. Lammaffaa waa 3-4 qofa sii xumura. Lammaffaadha Yesuus Kiristoos kadhatee jira akka hin duuneef. Kadhatee jira. Luqaas 22:45 irraa kaaseetiin hin dubbata. Yesuus Kiristoos mataadhaan gadi gombifamee cinqamarraa kan ka'e muddamarraa kan ka'e dafqi akka dhiigaatti sara lolaatiin turee jedha. Maal jedhee kadhatee jedhe yaa abbaa yeroon kun xoofoo dhiphinaa kan hin danda'amu ta'e irra dabarsee jedhe. Kadhannaa isaa kun isa awwaatamee jira. Awwaatamee jira jedha. Ibroota 5:7 irratti. Waa Yesuus Kiristoos yeroo lafarra turetti gara isa du'a isa oolchuu danda'utti kadhanna cinqawannaadhaan warwaannaadhaan imimmaaniin isa kadhataa turee jira. Innis awwaateefii jira jedha. Nuti illee akka muslimtootaatti eega inni kadhate nabiyyii dhiisiiti ani yoo kadhadheetiin jedha rabbiin na jala awwaata. Nabiyyii kana nabiyyii guddaa kana yaa rabbii dhiphina kanarra dabarsi jedhu ammoo rabbiin dabarseetiin hin gate jechuun hin danda'ama. Hin danda'amu. Inni kunilleen bu'uura lammaffaati. Sadaffaa irratti ammoo Yesuus Kiristoos gaafa tokko barattoota walitti qabe gaafa xumuraadha maal jedheen yeroon isin ana gattanii ana dhiiftanii gara mana keessanitti bittinnooftanii dhufaa jedheen jedha. Yohaannis 16 jira kun. Erga sanii hoo ani ammoo kophaa koo miti eenyuun na wajjin jiraa jedhe. Isa abbaa isa na ergitu na wajjin jiraa jedhe. Abbaatu na wajjin jiraa jedhe. Akkana jechuun na wajjin jira jechuun maal jechuudha? Nagata jechuudha akkasitti ni hiikamu. Na wajjin jira jechuun na jajjabeessa. Ol na fuudha jechuudha. Ol na fuudha jechuudha. Erga sanii lakkoofsa 17 irratti ammoo yaa abbaa jedhe gara samiidhaa ol ilaalee yaa abbaa yerichi ga'eera gara ulfinna keetti ol na fuudhi jedhe. Ulfinna jechuun kabajaadha. Tumamee ajjeefamuun ammoo kabajaadhaa miti. Yeroo na wajjin jira jedhee erga sanii namtichi fannifame sun ammoo maal jedhee jedha eloo lama sabaktanii jedhee nu gabaasa warri macaafa kana barreessan. Maaliif na gatte maaliif na dhiiftee jedhan jedha. Yesuus Kiristoos abbaan na wajjin jira jedhe asitti ammoo maaliif na dhiifte jecha wal diigaadha. Jarri kunniin nama lama yoo taate malee ka du'ee fi Yesuus yoo garagara taate malee tokko jechuun hin danda'amu.
Maaliif jennaan namni sammuu qabu nam tokko fakkeenyaaf ammaanii dhaabbadhee uummata hawwatuuf jajee rabbi na wajjin jira rabbiin nan gatu jedhee ka erga sani ammoo gaafa qabaa wayii geetteetiin jette yaa rabbi maana dhiifte jedha nabiyyii irraa miti ka akka kiyyaa kanarraa hin tolu. Si galtee dura rabbiin na wajjin jira jedhe abdiitu bira jira. Abdiitu bira jira. Rabbiin na wajjin jira. Eega sani ammoo achi deebi'ee namtichi fannifame maaliif nagattee jedheetiin dubbate. Inni kun sadaffaa. Afuraffaadha ammoo Yohaannis boqonnaa 7:32 irratti maal jedheetiin dubbata? Fariisota Yahudota afoo dhaabbatee dukkana jedhee dubbatee jira. Maal jedhee dubbate? Isin ani yeroon gara isana ergeedhaa abbaa isana gara isana ergeedhaa deemu gahee jira. Dhiyaatee jira ammayyuu gahee jira jedhe. Isin ana barbaaduuf jirtu ana qabachuu hin dandeessan iddoo ani dhaqus dhufuu hin dandeessan jedhee jedhamu jedhe. Ana qabachuu hin dandeessan afaan Ingiliziitiin. Erga kana jedhee kana caala wanni barbaadnu jira hin jiru. Kanaafuu amma akkanatti lafa keenye tartiibessinee kana lafa keenye. Shanaffaadha. Qabxii shanaffaa tanan sii xumura inshaallah. Shanaffaa irratti ammoo hojii ergamootaadha. Boqonnaa tokko irratti lakkoofsa taqriiban lakkoofsa 15 irraa kaasee waa'ee Yahudaa gantichaadha dubbatama caala. Yahudaan gantichi waa'een isaadhaa faarfannaa irratti Daawit dubbatee jira jedha. Faarfannaa irra kan dubbatame mee waan kana eenyuun naa dubbise mee goobaziin sidhaa naa dubbisuu dhiiftanii tani macaafa namni dandeessanii mee yeroo takka daddaftee naa dubbistan jirtanii kan xumuraadhaa kana goobaziin jirtanii namni goobazii wahii Wazin Ahmad Mustazin namni goobazii yoo jiraattan dafaa naa dubbisaa malee narran tursiisina malee billaahi aleekum bakkaan jedhe kana dafaati naa dubbisaa malee. Sila bari wanna ta'e malee sila bara nu fi kiyya banadheetti nu so wanna godhee irraa naa wayyaa beektanii. Khaalidiin nama tokko. Ustaz Ahmad dubbisa simbira jira miti sisil killa. Maal barbaadan ustaazi miyuutii irra ture. Maal barbaadan jettan isa. Beeku maal barbaadan jettan isaati bananii xumuranitti. Nama tasiina waameen naa inni qiwannee dheedeebi. Ayyee. Tole khalaas dhiisa akkasumatti namni ol seen Khaalidii ol seensisaati haa dubbisu. Khaalid Abdoodha. Yeroo takka mee akka sirriitti siif wanna godhuuf. Wanna hojii ergamoota boqonnaa tokko irra jira wanni kun. Hojii ergamoota boqonnaa tokko irra jira. Inni kun sirriitti addansii baasa. Hojii ergamoota irratti Phexros akkana jedhee dubbatee jedha. Hojii ergamoota irra kan dubbatame waa'ee Yesuusii, waa'ee Yahudaa gantichaatu dubbatamee jedha. Boqonnaa eessatti akeeka beekte faarfannaa boqonnaa 91tti akeeka. Faarfannaa boqonnaa 91 irratti wanni Yesuusii dubbatamee jira. Namtichi fannifamullee ka akkamii akka ta'e dubbatamee jira. Inni fannifamu isa jallaa akka ta'e dubbateetiin jira macaaf. Inni fannifamu qabu isa jallaa akka ta'e dubbateetiin jira. Yesuus ammoo rabbiin kadhatee akka awwaatamuuf dubbateetiin jira. Isa kanaan sii xumura. Mee Khaalid dafiinaa banime. Khaalid naa guddisa. Isa kanaan sii xumura inshaallah akka lammata wannaan si keessan dhufneefi. Khaalid dafiitii bane yoo. Hojii ergamoota kanaa bane lakkoofsa tokko naa bane hojii ergamoota. Lakkoofsa tokko boqonnaa tokko lakkoofsa 15 irra oloof xiqqoosiidha. Suuta. Eeywa. Maal jedha? Gidduu sana Phexros walgayii amantoota akka nama 120 ta'an keessa dhaabbatee jedha. Namni 120 kan jedhamu Yesuusitti warra aman. Yesuus hordoftoota 120 kana malee illee hin qabu. Rabbiin nabiyyoota hordoftoota xiqqoo qaban zamana san keessa tokko obbolootaan nana jedheen jedha. Dubbiin macaafaa inni hafuura qulqulluun duraan dursee afaan Daawitii waa'ee Yahudaaf dubbate raawwatameera jedha. Eenyuuf dubbatame? Waa'ee Yahudaaf dubbate raawwatameera jedha. Innoo warra Yesuus hin qabuu dhaqan dura deemee argisiise inni nu wajjin lakkaa'ame hojii kana nu wajjin hojjechuudhaaf fuula qabatee ture. Namichi kun horii isaa hojii jal'ina hojjete argate sanaan lafa bitate ofii isaa mataadhaan kufee tarsa'ee mar'umaan isaas bakkee guutee jedhee dubbate. Eessarratti Daawit faarfannaa keessatti dubbatee lakkoofsa 16 deebise. Eeywa. Lakkoofsa 16 deebise. Maal jedhee obbolootaan nana dubbiin macaafaa inni hafuurri qulqulluun duraan dursee afaan Daawitiin dubbate raawwatameera. Innoo warra Yesuus hin qabu qabu dhaqan dura deemee agarsiisee jedha. Inni kun eessatti dubbatame hojjette faarfannaa 91 irra jira. Faarfannaa 91 banime. Isa kana akka sirrii ibsuuf Phexros itti nu akeeke beeki.
faarfannaa boqonnaa 91 irratti aywa 91 bismillah aywa lakkoofsa tokkorra jalqaba maraa namni golgaa isa hundumaa gararra jiru keessa jiraatu inni hundumaa gararra jiru rabbii tokko isa beekatu gararra jechuun waa hundaa ol jiraatu jedhe golgaa jechuun eegumsa isaa jala jiraatu gaaddisa isa hundumaa danda'u jala hin buufataa jedha waaqayyoon ani sitti kooluu galeera waa'ee eenyutiif waa'ee Yesuusiif dubbatame inni kun sitti kooluu galeera ati masaraa kooti ati waaqayyo kooti isaani amanadhuudha in jedhaa jedha mootummichi Yesuusiif jedhama beek waaqayyo kiyyoo namni siif kaa'ee dha'icha nama balleessu irras si oolchaa jedheen dha'icha nama balleessu irras waan si balleessu irras si oolchaa jedheen eenyuun namticha kadhatesa Yesuusiif dubbatame kunis harka isaatiin si golbooba bobaa isaa jalatti kooluu in galta amanamummaan isa gaachanaa fi marsaa siif hin ta'a jedhe erga sani hoo ol siisaatiin deeme wanti halkan nama sodaachisu xiyyi guyyaa namatti gad dhiifamu si hin sodaachisu jedheen dha'icha dukkanaan namatti dhufu dhukkuba adeemaa saafaa nama balleessus hin sodaatin kumni tokko si bukkeetti kumni kudhanis gara mirga keetti yoo kufaniyyuu akkuma macaafni kun dubbate Yesuus Kiristoos gaafa qabuudhaa dhufan jarri qabuudhaa dhufan ni kukkufan yoo kufaniyyuu wanti namatti dhufu kun sittiin dhiyaatu jedhen ati garuu ija keetiin ilaaltee gatii warra jal'ootaaf baafamuun argitaa jedhe asitti sirritti ilaali bakka tana sirritti hin talle gatii warra jal'oo ati garuu ija keetiin ilaaltee gatii warra jal'ootaaf baafamu hin argitaa jedhe jal'ootaaf baafamu jechuun bakka kana nama jal'aattu ajjeefamaa jedheetiin namticha jal'aattu ajjeefamaa jechuutti baana kun nagaa baha kun namoonni ajjeefama ati yaa waaqayyo ati isa ani kooluu itti galuudha jetteet isa hundumaa gararra jirus iddoo kooluu itti galtu godhateet wanti hamaan sitti hin bu'u dha'ichis mana keetti hin dhiyaatu karaa ati adeemtu hundumatti akka si eeganiif ergamoota isaa siifin abbooma sirri jabeessi qabe akka si eeganiif ergamoota isaa si'in abbooma miilli kee dhagaatti akka hin buuneef isaan harka isaatti si baatu jedhe ati leencaa fi mar'atarra in ijjatta leenca saafelaa fi jawwee in dhidhiittaa jedhe eenyudha kun Yesuus jedhanii kiristaanonni itti amanan bakka tana maaliif jennaan seexannu gaafa itti dhufeetiin Yesuus hin qoruuf ka'e bakka kana dubbiseef malaayikaa waaqayyo si erga jedheetti jedhamee asirra of darbadhu jedheen waaqayyoon qoruun hin ta'u jedhee deebiseef sirri sii galee amma waan an jedhe sirri sii galee bakki kun Yesuusiif dubbatame seexannu gaaf dura dubbatee jennaan Yesuusillee bakka kana fudhatee jira ati leencarra mar'ataarreen ijjatta leenca safeelaa fi jawween dhidhiita jechuun illeen Yesuusiif dubbatame jedhanii kiristaanonni itti amanan bakka kanatti Yesuus Kiristoos akka nagaa bahutti dubbatame jechuudha sii galee akkas timbiitiin dubbatame baay'eetu jiranni kun garuu kiristaanonni bakka kana keessa mummuraalaal keessa lixaa lakkoofsa tokko yoo fudhatan lama dhiisaa sadaffaa fudhataa shan dhiisaa jaffaa fudhataa akkasitti deeman kun sirriidhaa miti waliigalatti alaa kun laaliin ragaan kunniin shanan si quubsaadha jedheetii yaada ka itti si dabalu macarrashaa irratti namatti jala kana yaadachiisee waa'een qura'aanaati qura'aanni namni dhadhaabbatee argee hin jiru jedheetiin dubbata qura'aana keessa masiihii waan jedhame masiihiin harka namaatiin hin du'u macaafa keessatti illee qura'aana keessatti illee masiihiin jechuun harka namaatiin ka ajjeefamuudha miti ofiisaatiin du'e malee akkasii hayyee amma qophooftee jirta islaamummaa fudhachuudhaaf immoo waatu hafe gaafii biraadha yoo si keessatti hafee jiraate gaafadhu akka yeroo biraadha xaarisitti hin taane hayyee wanni takka si gaafadhu ani gaafa kam gaafii ati kiristinnaa qabatte dur ture ustaasi guyyamaa hin yaadadhu xiqqoo taateeti garuu guyyaa xammaqame immoo bara akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2014tti 2014 jechuun zamana kaluudhaa bar dhiyoodha garuu gisee xammaqamitti kaa inni erga amanee boodayyuu achi dura xiqqoo taatee seenteessa seentee osuma deemtu xammaqan jidduudhaan sirritti itti jabeessan jechuudha. Hajji geesse. Macaafa keessallee kan jiru Yesuus Kiristoosii saba isaatiif ergamaadha. Fakkeenyaaf Luqaas boqonnaa tokko irratti lakkoofsa 36 inni mana Yaaqoob irratti mootiin ta'a mootummaan isaas kan bara barate jedha. Mana eenyu? Mana Yaaqoob jedha. Ammas gaafa barattoota ergee maal jedhee dubbatee jedha. Maatiyos boqonnaa 10 irra jira lakkoofsa 5 irra. Isin gara warra Samariyaadhaan gorinaa gara warra kaanillee gorinaa gara warra akka hoolotaa mana Israa'el keessa badaniidhaatti deemaati isaanitti lallabaa jedhee dubbata.
gara tokkollee naqina isaaniitti qajeelaa jedha. Ufii isaatiillee intalli takka dhuftee nama intala takka mucayyoo tiyya na fayyise jennaan ani warra akka hoolotaa mana Israa'el keessa badaniif malee kan biraatiif hin ergamne jedheen. Isaan qofaaf ergamee jedha. Isaan qofaaf jedhee ergamee jedha. Yesuus akkuma afaaniin jedhe kana takkaa saba Israa'el keessa baheen beeku ganda Israa'el keessa hin baane. Inumaa Maatewos irratti wete dubbatu boqonnaa 12 irratti maal jedha? Isin ganda Yahudaadhaa osoo waliin hin gahin ilmi namaa deebi'ee dhufaa jedha. Ganda Yahudaa kan osoo waliin hin gahin. Akkana jechuun yaamsi isaaniidha eessara gabaabbata Yahudoota keessa gabaabbata. Yesuus gara biraadhaa tokkollee ergaa isaa dhangeessin. Nabiyyiin Muhammaditti alayhi salaatu wasalaam yoo dhufne ammoo Nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wasalaam ergaa erganii jiran. Ergaan Quraana keessa suuraa Araaf keessatti qul yaa ayyuhan naas jedhi yaa nama inni rasuulullah ilaykum jami'a. Ani ergama Allah itti gama keessanitti hunda keessanittuu jedhi dubbadhu jaa. Isaan illee maal jedha wabu'istuu dandaasi amma gara nama hundaatti ergamee jira jedhan. Isaan illee ka ufii isaaniitti dubbatan isa kan. Akkuma jedhan kan hojiidhaan illee kanuma agarsiisan. Fakkeenyaaf amma warra Faarshaatitti warra Faaris jedhamu yookaan Faarshaa jedhamutti ergaa erganii jiranii biyya Itoophiyaatti ergaa erganii jiranii Gibxitti erganii jiranii ammas Roomatti erganii jiran biyya isaan ittiin ergan hin jiru. Mootummoota yeroo san jiran kan naannoo san jiran guutuu isaatti ergan. Islaamummaa qabadhaa jedhanii ergaan isaanii hojiidhaan agarsiisan jechuudha. Osoo Yesuus Kiristoos sila aalama guutuuf ergamee jiraate ofii isaatti dura geessa. Akkamitti mee namni tokko fakkeenyaaf amma mee waasiin jedhaan. Yesuus Kiristoos wete dubbatu maal jedhe? Yaa abbaa ani hojii ati natti ergite hundumaa raawwadheera jedhe. Dhageettee beektaa misii kana? Hojii ati natti ergite hundumaa raawwadheera jedhe. Yesuus ammoo osoo hojii Rabbi itti kenne hin raawwatin deeme jettee hin amantu atillee. Osoo Yesuus Kiristoos silaa nama hundaaf ergamee jiraate maal gochuu qaba silaa? Namatti geessuu qaba. Akkanaa miti. Nama hunda geessuu qaba dirqama isaati. Rabbiin nama hunda geessu yoo jedhanii jiraate nama hunda geessuu qaba. Yesuus ammoo takkaa ganda Yahudaa keessaa hin baane. Nama biraatittuu yaamsan goone. Nama akka tasaadha arge yoo taate malee nama biraatti yaamsan goone ganda Yahudaa keessa deemaatiin ture. Israa'elin qofatti dubbachaatiin ture. Bartoota illee kana godhaa jedhaatiin hin ture jechuudha. Kunuu mataan isaatu maaliin agarsiisa Yesuus Kiristoos saba Israa'el qofaaf ergamuudha jechuudha. Dabalataan qaama kiristaanonni qabatanii baay'inaan deeman isin maqaa abbaa ilmaati hafuura qulqulluutti cuuphaatee namoota hundumaa bartoota koo godhaa kan jedhu. Namoota hundumaa jechuun kuni ragaadhaa miti. Sababni isaadha namoota hundumaa jechuun fakkeenyaaf amma namni Itoophiyaa keessa jiru nama hunda dhaqiite ati nagatti itti dubbisee yoo jedheen Awurooppaa dhaqi jechuudha. Awurooppaa dhaqi jechuun hin hubatamaa isaa? Hin hubatamu. Awurooppaa dhaqi jechuudha miti warruma achi keessa jiru. Fakkeenyaaf amma namni ati yoo Shaashamannee taate fakkeenyaaf Shaashamannee keessatti nama hundatti dhaqiite ati waraqaa kiyya kana naageessi jechuun yoo nam tokko akkas jedhee waraqaa tokko sitti kenne nama hundatti naageessi jechuun waraqaa kana deemii faranjii bira naafidi jechuudha. Warruma Shaashamannee bira keessa jiru itti baana inni. Sii galtee warruma achi jiru san itti baana. Nama hundumaa jechuun kuni aalama guutuu jechuudha miti. Nama hundumaa jechuun aalama guutuu jechuudha miti. Maal jechuudha ree? Warruma achi keessa jiru namoota jiran kanatti itti lallabaa jechuudha malee. Isa kanaaf Yesuus Kiristoos aalama guutuuf ergame kan jedhu suni macaafa keessatti sirriidhaa miti. Yaadni sun sirriidhaa miti jechuudhaaf akkas. Egaa akkas ta'e khalaas wanna gochuudhaan maletti wanna jennu. Gaafiin fixatti natti fakkaata. Gaafiin gurguddaan isii afur dhaabbatu kanneenuma lamaanii. Inshallah ta'an ammoo akkuma Heeder jedhe san goonaaf biiznillah. Inni illee gadi hin dhiifatu aadatti hidhatee jira natti fakkaata. Sumayyaa fi ijaaratti isatti dhiifna. Aada qabatan gadi hin dhiiftanii Rabbi isin haa laaffisu. Tayyib gara shahaadaatti haa deemnu ayyee. Harka hankeedha akkanatti ol qabiitii na wajjin jedhe tayyib. أيوة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله. الله أكبر. هيا أما فان روم موتي وما جنة سان وجن جتة تولي
Ani ragaan baha ani ragaan baha qalbii kiyyaan dhugoomsee qalbii kiyyaan dhugoomsee Allah malee haqaan kan gabbaramu akka hin jirre Allah malee haqaan kan gabbaramu hin jirre akka hin jirre akka hin jirre nabiyyiin Muhammadis nabiyyi Muhammadis gabricha rabbii fi garbicha rabbii fi ergamaa rabbiidha ergamaa rabbiidha tahuu isaanii ragaan baha. ta'uu isaanii ragaan baha. Nabiyyallah Ciisaanis Nabi Allah Isaanis yookaan Yesuus Kiristoos yookaan Yesuus Kiristoos ergamaa rabbii kabajamaa fi ergamaa rabbii kabajamaa fi gabricha rabbii malee garbicha rabbii malee waaqa gabbaramu akka hin taane waaqa gabbaramu akka hin taane ilma waaqaas akka hin taane ilma waaqas akka hin taane fudhadhee amanee jira. fudhadhee amanee jira. Allahu akbar alhamdulillahi rabbil aalamiin. Osoo ummanni sirratti wal fixu iyyuu baga islaamummaa qabatte baga rabbiin si badhaase. Alhamdulillahi wanni guddaan isa kana baga rabbiin ufrii keessa rabbiin si baase alhamdulillah faaruun ka rabbii keenyaati. Isa qalbii kan keessii qajeechee si laaffisee gara islaamummaatti si deebise. Dhalootaan namni hundi isaatu islaamummaa irratti dhalataa baga tokkichummaa rabbiitti rabbiin si fidee siif gammannee jirra siif ililchinee jirra ililchuutu ka dubartiiti malee sila namni ililchuu waa jiraatee numa ililchanii baga rabbiin islaamummaatti si fidee baga rabbiin si gammachiise siin jenna ammas irra rabbiin gad si haa dhaabu nama irra jabaatu rabbiin si haa taasisu nama barateeyyuu siyyuu akka nama yaamu rabbiin si haa godhu. Ammas ammoo maatii kan keellee akkuma amma gammadan kanatti rabbii warra gammadu isaan haa taasisu. Itti himtee jirta ammoo? Isaanuma gammachiisa jedhee itti himin jiru. Maaliif haati koo yeroo hundaa du'aa inaa gooti. Kanaaf saapiraayiz godha jedheeti. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Manuma keessa jirtaa? Amma biyya biraa jira. Itoophiyaan jira. Eeyywaa. Alhamdulillah baga rabbiin si qabsiise baga rabbiin gara islaamummaadha si fide isaanitti illee himi isaan illee gammachiisin haqni isaaniidha ka isaantu irra caala haga qalbiin gaafa namni kufrii keessa bade haga namni nama wajjin cinqamu nama dhandhame beeka malee namni biraadha hin beeku rabbiin baga islaamummaatti si deebisee baga rabbiin islaamummaa kana siif kenne baga tokkichummaa isaatti rabbiin si deebisee siin jenna baga rabbiin si gammachiise rabbii erga si haa dhaabu jabaadhu ammas siin jedha. Akkasumatti geeffadha amma jabaadhaa jara keenya itti fufaa.